Ilaahi yaa zal jalaali har'aa duniyaa boru aakiraa nu hoffolchi. Mee fuudhaaf heerumti amantii Islaamaa keessatti bakka akkamii qabdi? Irraa gabaabsinee ilaalla. Wasadaqa Allahu idh yaquul. Rabbiin keenya dhugaa dubbate wayta akkana jedhu. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Aayattawwan yookiin keewwata Rabbii irraa tokko lubbuma teessan irraa haadha mana keessanii isinii godhe. Litaskunuu ilayhaa waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Akka gama isii wajjin jiraattan, jidduu teessan lamaanittillee jaalalaa fi rahmata darbe. Inna fi dhaalika, waan amma dubbanne kana keessa, la aayaatin liqawmin yatafakkaruun, ummata xiinxalleef ajaa'ibatu jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Fuuti tun akka ulamaan Islaamaa lafa kaahetti waa gara 30 oli fayyaddi. Osoo jara wal fuudhu san qofa osoo hin taane, hawaasa Islaamaa walumaa galatti. Keessaa tokko ilaalle, namni wal fuudhu kun baay'inaan gosa gosa yookiin biyya biyya baay'inni isaa akkasi. Yoo biyya tokkorraa biyya tokko wal fuudhu, sababa fuudhaa fi heerumaa kanaan soddammaan argamti. Gaaf soddummaan argamte, tokkummaan argamte. Wanti Islaamummaan barbaadu keessaa tokko kana. Inni lammaffaa, hortee Rabbiin Aadam irraa kaasee hanga guyyaa qiyaamaa oofuu hedu tartiibaan oofuutu keessa jira. Ammallee fuudhaaf heeruma kana keessa isiillee innillee haraamarraa of eeguutu keessa jira. Akkasuma namni jara booda duuba dhufullee jaratti hidhatee jara wajjin deemutu keessa jira. Wahattaa laa uxiila alaykum, akka isinitti hin dheeressineef sagantaa tiyya tanarraa tana mata duree afuriin kaa'e. Mata dureen takka halkan gaafa sargiidhaa irraa dubbadha. Halkan bareeddu, halkan iftuu san. Isiin lammaffaa seenaa keessa seena. Dhaamsa haati duraanii mucatti ofiitii dhaamte gaafa galgala cidhaa sargii san. Inni sadaffaadhaa dhaamsa an shabaabaa fi warra fuudhee qabuu fi warra hin fuudhinii fi warra hin heeruminii dhaame adda qaba. Inni afuraffaadhaa nidaa'u lil aabaa'i wal ummahaat. Haadhaaf abbatti lallaba wahii qaba. Dubbii iccitii takka itti himuu fi fa'aayiruuni alquluuba wal asmaa. Osoo gurra naan ergisiin dura qalbii teessan naa ergisaa. Wata'aalu bina, mee koottaa walumaan, linabda'a billeylati alhaani'a. Halkan bareeddu miidhagdu san haa eegallu. Awwalan, mata dureen keessaa tokko ka dubbachuu deemu leeylatun haani'a wa'iishatu raadiyaa, jiruu bareedduu, jiruu jaalalaa, halkan bareedduu, halkan gaafa sargiidhaa dubbatuu deema. Har'a ka dubbatuu deemu osoo haasaa ofirraa hin taane taarika keessaa dubbii wahii isinii cuunfa. Hadda sana taariiku, akka taarikni lafa nuu kaahetti, anna Shurayha Alqaadii qaabala Shaabiyya. Shurayha Alqaadii nama jedhamu jira. Shurayhi bin Sharaahiil jedhaman maqaan isaanii. Umar bin Khaxxaabtu biyya Kuufa irratti abbaa alangaa godheetiin waggaa 60 ol dalagan. Shurayh Alqaadiin nama sirritti haqaan, dhugaadhaan dhugaa gadi dhaabee seenaa isaatiin addunyaan haga har'aatti mammaakaa jirtuudha. Nama laafaan sehinaa. Shurayh Alqaadii takka jedha. Qaaba Sha'abii nama jedhamu jira. Aalima guddaadha. Waggaa 28 dhalatan hijiraa Rasuula Rabbii irraa. Gaaf tokko jarri lamaantu wal geette. Bakki an deemuuf as. Gaaf tokko Sha'abiin namni jedhaman aalima guddaa beeki. Shureyhin bira dhufan. Shureyhin akki jedhanii, jiruun mana keetii jiruu akkamii keessa turte jedhanii gaafannaan. Faqaala lahu Shureyh min 20 aamaa, akka waggaa 20ti lam ara maa yugdibunii min ahlii, waan jaartii tiyya irraa na dallansiise argeen beeku akka waggaa 20ti jedhe. Qaal lahu wa kayfa dhalik, kun akkamitti danda'ama jedheen Shu'abiin. Qaala Shureyhi, Shureyhi akkana jedhee deebiseef. Iccitii kanaa sii baasa, gurra naa ergiisi jedheen. Min awwali laylatin, gaafuma awwala wal fuunu san, gaafa galgala walitti dhiyaatuu deemnu san, wayta jaartii tiyya fuudhanii manaan na gayan, wayta fuula isii keessa laalu bareedinna dhamaase arge. Akka waan ji'arraa huccuu uffata ol mulqanii jirti miidhaginni fuula isii. Aa, bareedinni bareedina fuulaati, obboleewwan kiyya. Bareedinni bareedina haalaaf amala toluu, keessa tolu, Rabbii walii galuuti. Rabbii dubartoota teennaaf nuullee haala akkasii haa arjoomu. Aamiin. Maal jedhe Shurayh? Wayta bareedina isii kana argee, gaaf intalli tiyya mana seente, qultu fi nafsii, lubbuu tiyya keessa akkana jedhe: usallii raka'atayni shukran lillaahi azza wa jalla. Ka intala akkanaa tana naa hiree Rabbii kiyya, kanaafuu shukriidhaaf raka'aa 2 salaatuu qaba ofiin jedhe. Ka'ee salaate. Falammaa sallamtu, wayta ani salaatee salaama baafadhee of duuba laalu, jaartiin tiyya tana duuba teettu sunillee edaa waytuma awwalaan salaata seenu na wajjin itti seente, waytan assalaamu alaikum jedhu isinillee na duubaa salaama baafataa jirti jedhe. Yaa Allah! Falammaa khala albaytu min al-ashaabi wal asdiqaa, gaafa galgala cidhaa wayta walitti dhiyaatuu deemnu hiriyyoonni teenna manaa yaanaan, qumtu ilayhaa, gama isii achi deeme jedhe. Famaddattu yadii nahwahaa, harka kiyya kana diriirse gara isiitti isii qabuudhaaf. Faqaalat, akkana naan jette: alaa rislika, mee suutuma, yaa abaa Umayyaa, yaa abbaa Umayyaa, suutuma, kamaa anta, bakkuma teettu san taa'i, hin ka'inii, dura waa sii himaa jetteen. Summa qaalat, ergasii akkana jette. Kuxubaa qaraate, ilmii qaraate, subhaanallah. Maal jette kuxubaadhaan? Inna alhamdulillaahi ahmaduhu wa asta'iinuhu wa usallii alaa Muhammadin wa aalihi jette. Wa ba'ad jette, akka waan nama gorsa wahii daawaa godhu edu jaarsaan jettii bar. Shureyhin afoo teette maal jetteen? Fa innii imra'atun ghariiba, an intala fagoo dhufe, laa ilma lii bi akhlaaqika, haalaaf amala kee, maalummaa jiruu teetii quban qabu, an har'a haarawa, ati naa haarawa. Fabayyin lii maa tuhibbu fa'aatihi, waan jaalattu naa himi, har'arraa adeemsa jiruu keessatti waanuma ati jaalattu sii qopheessaa, sii dalagaa jetteen. Wabayyin lii, subhaanallah, wabayyin lii, ammallee ifa naa galchi, maa takrahu, waan jibbitu, fa'atrukuhu, jiruu itti deemaa jiru tana keessatti waan ati jibbitu hin dalagu, har'uma waan jibbitu, waan jaalattu har'uma lafa naa kaahi jetteen. Thumma qaalat, ergasii akkana jetteen: dhageettaa yaa Shureyh, ganda kiyya keessa namni sii olii ni jira ka silaa jana fuudhuuf deemu, ganda kee keessa namni naa olii ni jira ka ati fuudhuu dandeettu. Walaakin idaa qada Allahu amraa, Rabbiin garuu murtii ofii wayta dabarse, kaana maf'uulaa, ajajni sun galma gayaa. Fedhii kiyyaa fedhii keetu osoo hin tahin fedhii Rabbiitiin anaaf si ganda gandaa walitti dhufne jetteen. Har'a ati na dhuunfattee jirtaa, harka of jala na bulchitee jirta waan ta'eef akka Rabbiin si ajaje saniin na qabadhu jetteen. Aquulu qawlii haadaa, dubbii keessinaa waan jette dhagahi. Aquulu qawlii haadaa, dubbii amma siin jedhe tana jedheen. Wa astagfirullah lii walak, ofiifillee siifillee Rabbii irraa araarama barbaada jette, akkuma waan guyyaa jum'aa kutubaa lafa keette. Subhaanallah, man minnaa sami'a mita haadha alkalaam leelata ursihi? Obboleewwan kiyya, eenu nurraa namni gaafa galgala cidhaa san, gaafa jaartii wali dhiyaatan san jecha akkanaa jaartii teetirraa dhageettee beektaa? Laa maa wallaahi laa. Qaala Shureyh, Shureyh waan jedhe dhagahi kaa, Sha'abii wali haasaarani dubbii awwalaa gannaan dhiisnaa na jalaa. Fa'ahwajatni wallaahi yaa Sha'abii ilal khuxbaa, wallaahi anallee akkuma ofii khuxbaa jette san khuxban na kaaftee, khuxban na hawwisiifte, anillee khuxbaa jedheedhe akkuma isin haasofsanii haasa'uuf. Ahmadullah wa asta'iinuhu wa usallii wa usallimu ala nabiyyi wa aalihi wa ba'd jedheedhe anillee. Fa innaki jedheen jedhe. Amma isiin akka jette geessennaan innillee khuxbaa qara'ee maal jedhe? Fa innaki qulti kalaaman in sabatti alayha yakun dhalik habbuki, ati jecha tokko jette, dhaamsa naa himte, dhaamsa san yoo irra dhugaan akka jettu kanaan gad dhaabatte qooda guddaa irraa argatta. Wa in tada'iihi, yoo ka dhiiftu taate, yakun hujjatan alayk, guyyaa qiyaamaa ragaa sirratti ta'a waan amma jette kana jedheen. Fa inni ani akkumatuu jetteree ani waan akkanaa akkanaa jaaladha, waan akkanaa akkanaa ni jibbaa. Wamaa ra'ayti min hasanatin, yoo kheyrii wahii mana keenna narraa argite, fanshurihaa, bal'isii facaasi jedheen kheyrii san ummata keessa. Wamaa ra'ayti min sayyi'a, sharri yoo agarte, waan si jibbisiisaa yoo narraa agarte, fasturiihaa, obsii sattara na sattari, ufillee sattari, nullee sattari jedheen. Faqaalat, an akka jennaan akkinaan jette: kayfa mahabbatuka li ziyaarati ahlii, ganda kiyya amma dhaqee yoo dudubbiseen jaalattaa naan jette jedhee. Qultuu akkana jedheen: maa uhibbu an ashaarii, soddoonni tiyya akka na cinqaniin barbaadu jedheen. Faqaalat, faman tuhibbu min jiiraanik, ollaa keetirraa eenyuuf fa'a jaalatta? An yadkula daarak, mana kee akka inni seenu eenyuun fa'a feeta? Fa'aadunu lahu, isaa hayyama godhaaree yoo ati naa hayyamte. Waman takrahu, ollaa keessaa hoo eenyu jibbita? Fa'akrahu, anillee jibbeeti ofirraa qaba akka ati jibbite. Waan ati waan jaalattu naa himi, anillee waan ati jaalattu jaaladhee wajjin jiraanna. Waan jibbitu naa himi, anillee waan ati jibbitu jibbee waliin jiraannaa jetteen. Qultuu, isiin akka hinaan jennaan akkana jedheen: banuu fulaan qoomu saalihun, gandi ebalu ganda gaariidha, jarri yoo seenanillee rakkoon qabu. Wabanuu fulaanin, gandi ebalu qoomu suu'in, ganda badaadha, akka jarri hin seenne, akka jarri hin kalooyne, jara wajjin illee hin jiraate jedheen jedhe. Subhaanallah, bar haalaaf amala adeemsa jiruu keessa har'uma wal barsiisaa jiran takku dhageettee waan akkana kanatti. فسبحان ذي الملك الجلال. قال شريح، شريح أكي جدي: فبت معها بأنعم ليلة، هل كم miidhagdu akkaan qananiin keessatti nu jiifte keessa bullee halkan san. فمكثت معي 20 عاما لم أعتب عليها في شيء، osoo takka walitti hin mufatin, takka walitti hin gufatin, akkasii waggaa 20 wajjin jiraanne jedhe. إلا مرة، gaaf takka malee. وكنت لها ظالما، gaaf wal dhabne san immoo gaaf takka qofa wal dhabne, gaafni wal dhabne sunu anatu zulmii dalage jedhe. يا لها من حياة، yaa jiruu akkanaa akkam mi'oyti yaa Allah. وصدق من قال، shaa'iriin tokko akki jedhe weellise, dhugaa dubbatee bar: رغيف خبز واحد، qixxaa tokkocha ati nyaattu، تأكله في زاوية، zaawiyaa tee keessa teettee nyaattu، وكوز ماء بارد، birciqqoo bishaan qorraa itti dhuydu، من صافية، bishaan qulqulluu irraa، وغرفة نظيفة، kifilii keessa galtuu qulqulleeffattee، نفسك فيها هانية، ta lubbuun ta'e itti gammaddu، وزوجة، jaartiillee، مطيعة، ta tola si jettu، عينك عنها راضية، ijjiteellee isirraa ijjitee yoo isii ilaaltee dassi jettu، وطفلة صغيرة، ijoollee xixiqqoollee، محفوفة بالعافية، ta fayyaa qabdu. Yoo tana hunda walitti qabatte، خير من الدنيا وما فيها، duniyaa tanaa fi waan duniyaa keessa jiru ol argatte، وهي لعمري كافية. Wallahi rabbi kakadheetuni hin geetti jiruufu jedhe. Jiruu akkasi rabbi isin haa taasisu. Obboleewwan kiyya, lammaffaan dhaamsi kiyya gabaabinaan dhaamsa haati mucattii ofiitii gaafa sargii geegessitu dhaamteef dhagaya. خلت الأم الصالحة العاقلة البليغة، haati afaan qabdu, sammuu qabdu, haala fi mala gaarii qabdu, mucattii ofii gaafa heerumsiiftu, gaafa cidhaa badheen baate, gorsa miidhagaa silaa osoo warqiin barreeffamuu gataa taate silaa warqiin barreeffamuu dhaamteef. Maal jette laata? فانتبهوا معي أيها الأحباب، yaa lubbuuwwan tiyya, mee jecha kana na dhagaa. قالت الأم لابنتها، akki jetteen haati sun maqaan Umaamatu bintul Haarif jedhamti: أي بني، yaa mucattii tiyya, ati naamusaa gaarii qabda, haala gaarii qabda. Osoo kataatu taate atuu naamusaa haala gaariin keetu si gaya. Garuu dhaamsi ansi dhaamu deemu kun تذكرة للغافل، nama isii of dagatteef yaadannoo taatii، ومعونة للعاقلة، nama sammuu qabuuf gargaarsa taatii, na dhagahii. يا بنية، yaa mucattii tiyya، لو أن امرأة، osoo intalli takka، استغنت عن الزوج، jaarsarraa ka duroomtu taate, silaa haadhaaf abbaa isii san dhaletu fuudhaaf heerumarraa durooma. ولكن النساء، garuu dubartiin، للرجال خلقن، dhiiraaf uumamanii. Dhiirrillee dubartiif uumamanii hin dagatin jetteen. فخذي وصيتي، فدو dhaamsa tiyya, fudhu kennaa tiyya. فإن فيها تنبيه للغافل، nama uf dagateef gorsa، وموعظة للعاقل، nama sammuu qabuuf qorsa jetteen. أي بنية، yaa mucattii tiyya، إنك فارقت الجو، ati mana duraan keessa turte keessaa baatee, jiruu duraan olii oofaa turte keessaa buute, gara namticha takkuttiin saahibinii itti baate. فأصبح بملك عليك، inni harkaan si qabatee of jala si bulchaa. Har'a mootummaalleen obboleessallee si ta'a, abbaa akka abbaallee si bu'a, innillee akka abbaa manaallee si ta'e, waa sadi si ta'a. فكوني له أمة، ati abbaa warraa keetiif gabrittii tahi، يكن لك عبدا، inni gabricha sii ta'a. واحفظي له خصالا 10، jiruuf jireenya keessatti waa 10 jabeessii eegiif jaarsa keeti. Kurnan keessaa tokkoffaaf lammaffaan: فالخضوع له بالقناعة، homa inni qabuun, homa inni kiisii qabuun, hojima inni qabuun, homa inni manaa qabuun, haguma inni qabeenya qabuun jaaladhu, gachidhii buliif takka. وحسن السمع له والطاعة، dhagahe tole jedhii, waan inni si ajaje jalaa qeebalii wajjin jiraadhu, lama jetteen. Yaa Allah! وأما الثالثة والرابعة، ammoo sadaffaaf afraffaan: فالتفقد لمواضع عينه، bakka ijji isaa laaltu toohadhu، وأنفه، bakka funyaan isaa ulattullee toohadhu jetteen. فلا تقع عينه منك على قبيح، ijji isaa sirraa, ijoollee teetirraa, mana kee keessa, siree teetirraa ijji isaa waan fokkataa akka hin garre mana sirreeffadhu, ijoollee dhiqadhu, teetillee illee urgee tolfadhu jechuudha. ولا يشم، funyaan isaallee sirraan ulatin foolii urgaawaa malee. Allah! Ijoollee teetirraa foolii ajaan argin, mana kee keessa foolii waan ajaa hin argin, siree irra bulu keessaa foolii ajaa akkan argine, sirraa foolii ajaa akkan argine, funyaan illee too'adhuuf, ijallee too'adhuuf jetteen. Yaa Allah! وأما الخامسة والسادسة، ammoo shanaffaa fi jahaffaan: فالتفقد لوقت منامه وطعامه، wayta hirriba isaa eegiif، وطعامه، wayta nyaata isaallee eegiif. Maaliif, akkamitti eegi? Afuudhaan bakka hirribaa yoo afuu, waan nama ciniinaa, waan nama quuqaa sireerraa balleessitee, waan gargaraa waan siree irratti ta'uuf hin malle, yookiin wayita inni fedhee si waamee wajjin haciinu illee eegiif jechuudha. وطعامه، wayita inni nyaatatti hajamellee jechuun, qursi nyaachisii osoo inni manaan baane, irbaata isaa qopheessi osoo inni hin galle, laaqana qopheessi osoo inni hin galle, ammallee nyaata galgalaa qopheessii fi eegi osoo inni hin rafne jechuu. Akkasuma nyaata wayita dalaytullee mooyaa gaarii baradhuu dalagii. Sa'aatillee eeguuf. فإن تواتر الجوع ملهبة، gubaan beelaa ibiddaa. Yoo bahe namni, yoo garaa kana keessaa waan qabaatin ni aara namni, aaritu ka'a. وتنغيص النوم مغضبة، bakkeen hirriba irra ciisanillee yoo badde nama dallansiifti. Lachuu eegiif, wayita nyaataa, wayita hirribaa. وأما السابعة والثامنة، torbaffaa fi saddeettaffaan: فالاحتراس بماله، qabeenya isaa eegiif، ولا هشمه وعياله، khidmaa isaatii fi tajaajila isaatiif, tajaajila ijoolleen isaallee eegiif. وملاك الأمر في المال، haga qabeenya eeguun haga dandayanii, ijoollee ofii seeran tajaajiluuf haga beekanii jetteen. وأما التاسعة والعاشرة، ammoo sagalaffaaf kurnaffoon: فلا تعصين له أمرا، ajaja inni si ajaje khayrii taanaan akkan dinne، ولا تفشين له سرا، iccitiin sitti hime akka jalaan facaafne. فإنك برأتي إن خالفت أمره، waan inni si ajaje yoo didde، أوغرت صدره، gara qoma isaa kana aariidhaa fi waan gargaraatiin of jalaa guuttaa sitti aara. وإن أفشيت سره. Yoo iccitii isaa jalaa facaafte, innillee waan inni sii guduunfe ati hin beeytu, hin amantuu jetteen. Summa iyyaak, ammas lubbuu tee fageessi. Wayta inni aarii qabu afoo deemtee kolfitee, afoo deemtee hin bashannanin. Wal ka'abatu bayna yadayhi in kaana faraa. Wayta inni gammachuu qabu afoo deemtee fuula hin guurin, afoo deettee wama hin taane haasaa dhedheerattee arrabatti hin dheeratin jetteen. Yaa Allah, maali gorsi akkana gannama seenu, obboleewwan kiyya? Subhaanallah. Bar gorsa wayta gorsan nama heddu sammuun nama maraatu ni qeebalti. Garuu namni hojirraan oolu nama mataa kanaa fayyaa qabu, nama iimaana kee qalbii keessaa iimaana qabu. Lachuu Rabbi nu haa kennu. Haadihi hiya akhlaaqul mar'ati muslima. Haala afamalli gaariin intala muslimaa tanaa. Bar yaa obboleettii tiyya, yoo haadha akkana har'a asii dhaamtu hin qabaatin, haati intala tanaa haadha sii taatii beeki. Subhaanallah, haati bar nama dhalteenii miti, ta haalaaf amala gaarii nama guddifte. Obboleewwan kiyyaa, mata dureen keenya sadaffaan dhaamsa ani shabaabaaf qabu, akkasuma warra jaars warra fuudhee qabullee dhaamsa wahii dhaama. Awsa shabaab, uusi shabaabaa, wanni an dhaamuuf shabaabaa homa rasuuli Rabbii dhaamanii fi alayhi salaatu wassalaam. رواه البخاري ومسلم. أك بخاري مسلم أديسنتي، قال النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي وأنجل أبيتا: يا معشر الشباب، يا شباب جل الرسول، من استطاع منكم الباءة، namni isinirraa xaaxaa baachuu danda'u. Xaaxaa kana ulamaan lama fassaran. Xaaxaa fedhii nama qabu, nama qabu takka, nama yoo erga fuudhee booda immoo waan ittiin jiraachisu qabu. Wayita akkana jenne, haga fooqii ijaartee, firaasha itti bittee, soofaa itti bittee, televizyiina bifee mana guututti jechuun kennu kun dubbiin. Waan nyaatan dhuganiif waan qaama si sittartuu fi sittarattu qabaannaan ni gaya. Ijoollee taatu immoo hojii qabaatuun immoo dirqama garanaan. Ijoollee taatu immoo ijoollee rizqii ofiitiin dhufti. Ba'aa jechuun xaaxaa rasuula Rabbii baanan lama. Osoma ulamaa wal dhabuu, fa'innahu fuutituun jedhan, namni kana lamaan danda'e falyatazawwaj, haa fuudhu. Gaafa kan ulamaan fuqahaani maal jedhan asitti? Namni lamaan tana, namni qabeenya qabaatee fedhiin isatti jirtu ka zinaa ofirra sodaate, fuutii isarratti dirqamaa jedhan ulamaan islaamaa. فإنه أغض للبصر، fuutitun ija gadi qabdi haraamarraa. وأحصن للفرج، qaama saalaallee haraamarraa namaa eeydi. ومن لم يستطع، namni waan jenne kana fuudha kanan danda'in، فعليه بالصوم، soomuu qaba jedhan. فإنه له وجاء، soomni kun haraamarraa ija badhe keessa gadhiisurraa, qaama ofii gara haraamaa dhiheessurraa nama eega jedhan rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ammallee hadiis tokkoon isin gammachiisa. Hadiisa san Tirmiiziin illee hasanuun sahihi jedhaniin, Ibnu Hibbaan illee sahiha isaanii keessatti, Haakimillee waan jedhan sahihun alaa sharxi Muslimin jedhan. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Abbaa Hureyra irraa odeeffame, qaala, nabiin Rabbii akki jedhan alayhi salaatu wassalaam: salaasatun haqqun ala Allahi awnuhum. Nama sadi Rabbi hin gargaara jedhan rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama karaa Rabbiitiin bahe jedhanii sadiitti qoodanii keessaa tokko wannaakihu alladii yuriidu al'afaafa, nama haraamarraa of eeguuf waan fuudhuun dhabee rakkate, inni fuudhaaf kaanaan Rabbi fuudha sana isa gargaara jedha rasuul Rabbii. Allahu akbar, hasan, subhaanallah. Ammallee yaa nama fuutee jaartii of jalaa qabdu, fazawju amaanaa, jaartiin tee amaanaadha, amaanaa Rabbi sirra kaahee. Wasawfa yas'aluka anhaa yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa irraa si gaafatuu deema. والرجل راع في أهل بيته، الله أكبر، namtichillee mana isaa keessatti mootummaa akka mootummaatiin ilaalama, waan tiise waan bulchisan guyyaa qiyaamaa irraa gaafatama. Obboleewwan kiyyaa, yaa obboleettii tiyyaatillee haadha mana gaarii ta'i, haadha jaartii. Halkan leeylii wajjin dhaabataa bulan. Ta akka jaarsi haraama hin dalayne dhooggitu, haraama jara hin nyaachifne dhooggite itti himtu. Salafa duraanii dabran keessaa intala takka jira. Wayta jaarsi hojiidhaaf bayu karra qabdee maal jettiin? Yaa abboo jettiin. Haraama eeggadhu. Haraama dalaytee akka nutti hin galle. Nuti har'a beela irratti obsuu hin dandeenya. Garuu har'a haraama nyaanne jahannami ibidda jahannami irratti obsuu hin dandeenyu jettiin. Yaa Allah, jirti laata dubartiin akkasii? Ni jirti inshaa Allah. Wa akhiiran, dhumarratti isinitti illee dheeresse, dhumarratti sagantaa kiyya wanti fixuun awsil aabaa'a wal ummahaat, haadhaaf abbaa waan dhaamu qaba. Wanti dhaamuuf gadaa ammaa kana bakkeen haadhaaf abbaan itti dogongoran, obboleewwan kiyyaa. Adamul haadhaaf abbaa yeroo ammaa kanatti maharii ol fuudhanii ijoollee haraama gadhiisaa jiran. Mahariin nam tokko har'an fuudhe yoo jedhe 70,000 isa ga'uunitu. Subhaanallah. Wal israafu fil jihaazi wan nafaqaat. Gaafa cidhaa mallaqa sila namni waggaa 2 3n jiraatu gaafa cidhaa irratti fixan. Wallaahi, gaafa maharii ol fuutee mucaa dhufee badhee intala si kadhate maharii itti ol fuutee jette, mucattii teef jalaa miite osoo isan tahin, mucattiin tee jiruu isaa keessa galte. Har'a maharii ol fuudhuun osoo hin heerumiin, osoo waliin fuudhin dura maharii ol fuudhanii maharii ol guddisuun gatii mahariidha. Tammuqu barakata zawaaj, barakaa fuudhaaf heeruma keessa jirtu fuutee tarti jedhan. Musiibaa kanaa olii eessa bar? Yaa haadhaaf abbaa, silaa mucaa badhee dhufe kana intala tee kennitee fi mallaqa kiisii qabdu isaa kennitee isii duuka ergitee silaa sanii jaraa waa gootee boonta malee, mucaa badhee dhufe intala tee kadhatu badhee qabdee ciratteen boonuun silaa kun salphinaa bar. Cirattee kaatee boonuun kun salphina. Silaa waa gootee fi boonta malee ciratteen boontu. Obboleewwan kiyya, wanti nama dubartii hedduu lafatti hambise, wantiin dhiira hedduu lafatti hambise sababa mahariin ol fuudhamuuti. Yaa obboleewwan kiyya, sagantaa kiyya kanarraa as gabaabbata. Osoo zaahira wal bira jiraannee waa hedduu walii dhaabna. Garuu xiqqoma tana nu guddifadha. Fuudhaaf heeruma keessan fuudhaaf jaalatamtoota Rabbi jedhe san haa taatu. Fuudha shari'aa rasuula Rabbii, shari'aa Islaamaa irratti gaggeeffamtu, shari'aa fuudha akkasii Rabbi isin haa godhu. Isin keessaa ijoollee ajaa'ibaa Rabbi haa baasu. Ijoollee akka Abdullah bin Mubarak, ta akka Hasan al-Basri, ka akka Imaamu Ahmad. Allahu akbar. Yoo shamar argattanillee ta akka Rabi'at al-Adawiyyaa, ta akka Ummi Salamaa, ta akka haadha Imaamu Ahmad Safiyyaa, ta akka haadha Imaamu Shaafi'ii Faaxumaa, ta akka haadha Imaamu Maalik Aaliyaa, ta akkasiisan Rabbi isin haa godhu. Jiruu teessan jiruu hayaatan xayyibaa, jiruu bareedduu isa Rabbi isin haa godhu. Sagantaan kiyya gabaabinaan asumatti xumurama. Isin jaalanna, Rabbi isin haa eegu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.